guyyaa tokko bakka nagganaan jabaatti deemaa rabbaa masirraa. Jara keenya rabbii keessanii jedhaati waaqumatti amantan sodaadhaa namni afaan kiyya kana dhageessu jechuudha. Viidiyoo kana sheer godhiiti dubartii yookaan immoo ijoollee shamaraa biraan naagaa rabbii keessa sodaadhaa waanumatti amantan bichaa sodaadhaa garaan nu gubatee gubanni miidiyaa kana gubbaatti isin jechuudha. Tokkoffaa irratti isin shamarri keenya kuni dhiirri tokko gaafa isin jaalatu waa hundatti erguu maaltu fide qooyi. Amma mucayyoon tuni miidiyaa kanarra halkanii guyyaa kanatti bu'aa jirti. Namni isii dhaga'u hin jiru. Bara kana keessa ilma dhiiraa jechuun bineensa caalaa garaa jabaata. Bineensa lafa deemu kana caalaa ilma namaatu bineensa walitti ta'e jechuudha. Keessattuu dhiirri keenya dhugaa rabbii gadhee taane jechuudha. Sagaxee jechuudha. Isin galee. Dubartii teenya malee hin jirtu tan ulfooftee karaa irratti gatamtu. Dubartii Oromoo jechuudha. Dubartii teenya malee hin jirtu tanii bakka arganitti birri irraa nyaatan. Dubartii teenya malee hin jirtu qaamni saalaa miidiyaa irratti gadi ba'u. Guyyaa tokko dhiira saba biraa dhiira Arabaa dubartii isaanii qullaa gabbaase argeen beeku. Dhiira Faranjii dubartii qullaa gabbaase argeen beeku. Birri irraa nyaatee boochisu argeen beeku. Isin galee. Uummata keenya kana gadhee dhiira keenya kana dhugaa rabbi eessuma akka isin dura dhaqnu na dhibe eessa abbaa keenya akka dhaqnu gubachaan dhabe dhugaa rabbi si galee akkanumaa waliin immoo isayyuun saalfattanii afaanuma kanaan deebitanii dubartii qeequu barbaadan jechuudha. Dulloota maaliif hin heerumne miidiyaa irratti maal taatanii akkas taatanii nyanyanyanyanyanyaa maalitti akka heeruman feeta bineensatti haa heerumtu moo harreetti heerumti dhiirri hin jiru isin diqaalaadha. Dhiirri Oromoo jechuun uummata budaa jechuudha. Hundaa miti garuu dhiirri diqaalonni nu keessa baay'eetu jira jechuudha. Si galee. Amma dubartoonni jechuudha. Nama diqaalaa akkanatti dubartii fuudhee qullaa gabbaasu kan birri irraa nyaatu kanatti heerumuurra kophaa isaanii jiraachuu filataniiti nagaadhaan jiraatu jechuudha. Isin immoo gaafa kana dhuftanii maal jettaniin dulloota umrii waggaa 50 gahee heerumaadhaa. Dulloota umriin keessan maal tahee maalitti akka heeruman feete isinuu diqaalota ilmaan abaarsaati isin warra dubartiif kabajaa hin qabne barasin uummata wasaka najisa jechuun warra dubartiif kabajaa hin qabne jechuun uummata Itoophiyaa kana jechuudha keessattuu Oromoo dhugaa rabbi addunyaan tun dubartiif kabajaa qabdi arabnillee dubartii isaanii akka isaan kabajan dhugaa rabbi faranjiilleen akkasuma keenya kun waanuma dubartiin bineensatti fakkaatti tahee. Hojiin isaa birruma dubartii irraa nyaachuudha kan Oromoo kana fa'a. Bikkuma argatti ulfeessee biraa deemu aboo rabbi isin haa balleessu lafa kanarraa warri dhiiraa. Dhugaa rabbi. Isinis warri dubartootaa isin gorsan hin dhageessan. Isinitti himan gorsan fudhattan. Aboo dhimma keessanii haaki. Qooyi isin ni maraatanii. Dhiirri tokko gaafa isin jaalate. Isin galee. Waan gargaraa fuudhanii itti erguu birri itti erguu waa itti erguu maaltu fiti. Si jaalatee misi haa fuudhu kanaas yoo si fuudhu barbaade. Waana ergi jannaan galabbaxii bira deemu. Maaltuma ta'anii yaa rabbii keessanii jedhaate. Amma tun halkanii guyyaa miidiyaa kanarraa miidhugaa rabbii namni viidiyoo tana sirriitti dhageeffate namni sagalee mucayyoo tanaa dhageeffate boo'ichaan nama qaba jechuudha. Jireenya kanaa namatti dukkanaa dhugaa rabbii dhiirummaa namaa nama jibbisiisa dhiirri kana hunda garaa jabaata wanti jedhutu namatti dhaga'ama jechuudha isin galee. Wallaahi dhiirri kun saree bara. Dhugaa rabbii dhiirri kun sareedha. Dhiyoo kana mucattii wayii gabaabduu ofiisiitiif rabbii uumaa jallisee oomishee xiqqoo takka miidiyaa irra baasanii giddiin gudeedanii. Dhaalime dubartii rabbiin ofiifuu uumaa guutee hin uumin gabaabduu takka argitee ulfaa miti mataa ofiituu baachuu hin dandeenya kana qabee gudeetee ulfeessee jedhanii haasa'an. Maali dhiirri kun bineensa taate moo nama? Aboo rabbi sinaa balleessu dhiirri Oromoodha. Dhugaa rabbi dubartiin keenya dhageeffadha. Ana doktor Abdi Smart mucaa sammuu qabu mucaa yaatuutu merga isinii kanneen dhiira barbaaddan itti heeruma. Wallaahi dhiira Oromootti heerumurra bineensa gaaraatti heerumurra wayya uummata saree na ala. Ashamaa harka fuunee hordoftoota kabajamtoota chaanala kootii kan biyya keessaa kan biyya alaa bakka jirtanitti nageenyi waaqayyoo isinii haa baay'atu. Akkam jirtu obboloota koo ani nagaa kooti galata waaqayyoo. Isinis baga nagaanaa taatan baga naa jiraattan sin jedha. Egaa ka hordoftoota koo warroonni chaanala kee afaaraa taatan saskiraayib gochuun maamila keenya taasisan jedha.
akkuma viidiyoo dura dhageesse irratti obboleessi keenya tokkos gorsas nu kennee jira. Akkasuma immoo ijoollee keenya shamarraniitiif illee dhaamsa xiqqoon qaba obboleessa keenya kana irratti dabalatee jechuudha. Egaa hordoftoota koo akkuma viidiyoo dhageessanitti ijoolleen keenya keessattuu shamarran Oromoodha kan jedhamte shamarran Oromooti kan jedhamtu dhugaa dubbachuudhaaf hedduu takka ijoolleen keenya biyya keessattuu biyya ormaa kana keessatti kan dararaa guddaa irra gahaa jiru. Akkasuma maallaqa isaanii hojjetanii raawwatanii dhiiraa kennanii dhiirri boodammoo isaan ganu akkasuma immoo ulfeessee kan gatu meeqatu jira jechuudha. Dhugaa rabbi dubbachuuf yeroo baay'ee viidiyoo takkanaa irratti baay'een hojjedhee turelleedha duraanillee maaliif hojjettaa jechuun keessan hin oolu. Garuu namni tokko obboloota koo walirraa baranna beekaa. Namni tokko garuu gaafa bira dabartu darbuun rakkoo hin qabu hin darbarra yaada isheetti jennee darbuu hin dandeenya. Garuu walitti kolfuurra osoo wal gorfanne maal ta'a? Nuti kan beenyu wal gorsuu hin beenyu. Nuti amantaadhaan kutaadhaan gandaan wal qoonnee wal arrabsuu malee maalirra jirraa? Ijoollee shamarranii keenya mee maalirra jiru? Wal jajjabeessaa jirraa? Waan gaariitti gorsaa jirraa? Walii ijaaramnee hojjennaa jennee karoora tokko baasuu hin dandeenyu nuti ijoollee Oromoo jechuudha. Mee amma takkaa ani miidiyaa kana erga fayyadamuu qabe shamarranuma Amaaraa takka viidiyoon gadi baate kan jedhan dhagahee hin beeku. Ammallee shamarran Tigree kan viidiyoo isaanii gabbaate hin beeku. Shamarran Amaaraa kan ulfeessee gati jedhan takkaa dhagahee hin beeku. Tigreen illee akkasuma. Maali Oromoon kun maaluma ta'e sammuun keessan Oromoon kun akkuma mucaan jiru sammuun keessa sirrii hin dalagu. Maalidha isin shamarri takka haadha sii taate obboleettii sii taate haadha manaa sii taate yoo hin fuutu taate maaliif cubburratti daldanii biraa deemtan? Bakka erga fuuneen booda hoo akka obboleettii keetitti waliin jiraadhu. Yoo fuute hoo maatii ishee beeksisee seera ishee guutti fuudhiti bakka haadha manaa keetii ishee. Haadha manaa kee jettee kabajjee wajjin jiraatu. Garuu kan akkanatti itti fayyadamtanii orfatti gattan takka immoo qarshii irraa nyaattanii orfatti gattanii cubbuuntu isin qaba. Dhugaa Waaqayyo jechuudha. Har'aaf garuu isinitti fakkaata wanti irraa nyaachaa jirtan isin mana ijaazaa teessanii ishiin hojjettee isinitti fiddee isin irraa nyaattan kuni gaafa tokko isin gaafachuu danda'a. Har'a garuu homaa miti. Homaa isinitti fakkaatu addunyaa ergisaa haarratti garuu gaafa mana kee jireenyaa dhatte inuma isin gaafata jechuudha. Dhugaa Waaqayyo haqqi namni dafqa shamarran Arabaa nyaate dhugaa Waaqaa jechuudha. Nama ibidda bara baraatti gale dhugaa Waaqaa ibidda bara baraatti galtan dhugaa Rabbii isin jedha. Maaliif dafqa ishii nyaattanii jechuudha. Dafqa namaa nyaachuu caalaa wanti nama jibbisiisu tokko hin jiru jechuudha. Maaliif osoo fayyaa qabdu ishiin boochee ifamtamtee hagabuu isheetti bultee shinti beetii Arabaa meeccitee daa'imaan afatamtee hirriiba ishii dhabdee nyaata ishii dhabdeeti kan fiddu garuu isin hoo teechanii gaafarraa nyaattan isin gaafata Waaqayyoon jechuudha. Innaa kanaaf obboloota koo isinillee adaraa keessanii warri dhiiraa kun of eeggannoo guddaa godhaa irraa of eeggadhaa ijoollee shamarranii teenya jechuudha. Silaa akkuma jedhan dhiira Oromoo kana dhugaa maal akka ta'e hin beeku dhiiruma Oromoo kanaa nu jibbisiisaa jira. Oromoo himachuu keenya nu jibbisiisaa jira jechuudha. Ani dhugaa dubbachuuf Oromoo kana himachuu na jibbisiisaara. Maaliif hoo jettan Oromoon teenya tun ajandaa dhabdu keessanii achi kutaan amantaa walitti kaatee mucaqqa golgooti. Dhugaa Rabbi jechuudha. Si jibbisiisu bakka keenyuma kanatu golgolee waan nyaata jechuudha. Garuu sababni biraa giftitu akkatti isaan wal akka baranii bulan namni tokko yoo waa hojjete akkatti isaan itti duulanii jajjabeessanii nama san jabeeffatan. Keenya hoo irratti duulaa isin arrabsa kan du'e garagalcha kan qarbii keessaa baasee anatu baasaa jennata hin galchu kan jedhu Oromoo keenya qofa. Ani Oromoo tana Rabbii waa Rabbii dhugaa Rabbii Oromoo ta'uu baay'ee nama jibbisiisa yeroo kana keessatti jechuudha. Dhugaa Waaqayyo dhiifamallee naa godha obboloota koo maaliif numa kan salphachaa deemu bakka maleetti Oromoo kana kan salphachaa deemu jechuudha. Bakka hundatti miidiyaa kanarratti kan salphachaa deemu Oromoodha. Saba biraa takka argee hin beeku. Kanaaf obboleewwan kiyya ijoollee shamarranii isinillee dhugaa hoo isin gorsa wanna takkan dhageessan isin maaluma gochaa dhiiruma kana bira deemtan jarana dalagachuu baanee dalagadhaa shamarran yaa dubartii dalagadhu yaa shamara dalagadhu galii heerume akkanumaan teechee humna keettee dargaggeessa birrii keentee raa'attee booda viidiyoo keessi waraabee hin booyin dhugaa tun amma kunoo mucayyoon kun viidiyootu beedhan kanaaf akka xiyyiti viidiyoo keen baasaa yookiin qarshii ergadheeni akka xiyyiti jechuudha.
rakkoo guddaadha. Adaraa of eeggadhaa. Waaqayyo isin haa eegu. Ani waan jedhu qabu.